qorichaatti gattee dhufte utuu reeffachiin ba'ini iyyaa dhuftaa maal keedha maskaraamii kaaftee mana kee hin beektu amma meeshaa du'aa turra jira torbanarraa qabattee dhufta kaaseera Yesuus. torbanarraa hammattee dhufta Waaqayyo gara kee goreera. Guftaa qaba abbaan kee guftaa fudhachiisi. Ciao. Qaxxaayee kaan dhufee baay'een gaddi. Yes. Anatu beeka iddoon ni fuudhee namaa na godhe. Huboo rakkina natti haguugame sanarraa fuudhee. Ormi maal beeka yommuu waa'ee koo na duuba deessu. Inni na waame jabaadha Yesuus na yellaasisu. Dini abdiin jira. Dini abdiin jira. Ilabatan dalala rabosa kana rabajana rabayas. Bu'uura jireenya ko gimbii jabaa naannoo ko Waaqayyo ko. Dinaddee jireenya ko gimbii jabaa. Kattaa koo seenee keessa bula. Gargaarsi koo achi dhangala. Kattaa koo seenee keessa bula. Gargaarsi koo achi dhangala. Abdiin jira. Dini abdiin jira. Abbaa bira. Anatu beeka iddoon ni fuudhee namaa na godhe. Huboo rakkina natti haguugame sanarraa fuudhee. Ormi maal beeka yommuu waa'ee koo na duuba deessu. Inni na waame jabaadha Yesuus. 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 Waan qabdu urgufiiti baadheen gala miti gateen galadha. Waanjoo guddaatu nama 80 lafa dhahe. Sinfooyyeessa miti sinfayyisaa. Mana qorichaatti rifeerii qabda daa'imni iftee addana kan fidde fidii kottu. Eessaa dhuftan? Rakkinni isaa mataa isaa keessa. Maa daa'isa irratti affanameedhaan. Kanaaf mataa isaa kanatu onnee isaa affanee jira. Hodhuu xuuxuu hin danda'u. Waa harkaa hodhuu hin danda'u. Boritti baasu har'a bilisa sii ba'eera. Ciao. Gargaar. Daa'imni meerre? Maaliif fiddee dhufte eessaa fidde? Maal mucaanoo hin jiru ree? Akkasuma daa'imaa hin du'in maqaa Yesuusiin si kaase. Hallelujah! Du'a kee fayyaa fudhadhu galchi. Hin boo'in. Namni dhukkuba tiruu dhukkubsatu tokko ka'ii kottu tiruu gubbata. Diddee maal obboleettiin ka'ii kottu si wayyaa. Tiruu si dhukkubee. Ka'eetti namatti ta'u. Sheebaa hatiyaas natsaa. Hallelujah! Bilisa. Dhukkubi maayitsanii kan si qabe. Diddee gadameessa kee irratti rakkinaa maa arga. Ijoollee kee dhiiftee duudhaaf jetta. Kaanserii sitti taatee jirti. Kaanserii hin taane saamirii fudhatanii kaanserii keessatti arguu carariidhaan gumna jedhuu hin dhufe ka. Ameen. Inni saamiriituun fudhatee keessaa fuudhee gateera.
waaqayyoo koo kan akka keeti eessatti argama olii kan dhufe furii ilmaan namaa gooftaa Yesuus koo yennoo qoonjoo Yesuus kan akka keeti eessatti argama yeroo dhumetti kan namaa dhufu harman argaa dubartii harmi dhukkubsattu harma diddee harmi kun balaarra jira maal kee dhaguu yaa fidde kun dhukkubaa bara gooftaa qabu atis gooftaa fudhadhu nissaa galii jaartis nissaa gashi hin fayyu ameen jedhaa yaa kaata ulfa garaa keessa hakimii waan badaa sitti himnaan gaddaa kan dhufte hin baatamoo yaa dubartii ulfa garaa keessa qabdu hakimii waan badaa sitti himnaan egaa nagattee waaqayyochaa bo'aa dhufte maal sin jedhan hakimitti deebii waa isaan sin jedhan godhe waaqayyo jira jedhaa yaa kaati dhukkuba sukkaaraa kan qabdu marfeedhaan kan jiraattu diddeemoo bira si darbu sukkaatuunaa laaraa bajiyaas ka sukkaar natsaa ka sukkaar natsaa ka sukkaar natsaa namicha kottu yes put my you yes namatu was takarakkare kanuma keessatti muggutaayira moo'ichi kan keeti dafqi kan keeti dha Yesuus iyyaa nuftu'a nasobe kanuma keeti xumurameera amen kamisa fudhattee gal amen yes yes baka ada mana abba mana tatanii as keessa irtuu dhala godhachuu barbaadan dhufaartamoo bira sidar jaartii kee qabadhu kot jaartii keessa jaartiin kee berriyaa yoo meerumte Ugajer. yoo fuute Ugajer. ijoollee meeqa dhashuu barbaaddu Ijoollee shan. hin dandeessa mucoo meeqa sifa ta'u Ja. ja'a gudii kee argi kan tokko tiippisii goote ijoollee sadii jabaadhu haleluuyaa kintaaroti fakkaatee karaa isa garaa teessuu si dhukkube duwwaatu hin ta'in akkasi madaa'u ta'e baay'ee qaanufta namatti machuu dhukkuba duwwaatu hin ta'in inda qusul nagara maal taate imma akkasuma Kintaarot. madaa'e dhaqi taa'e baay'een gadda utuu har'aa siin kana dhuta'ee joota muraasa booda isa garaa qabachuu hin dandeessu hin ajooftaa hiriyaa si baqataa nama si baqataa du'a barbaade si dhaba hin dhufe qa inni qaanii nama ooshu sirraa bal'eesseera waaqayyo jira moo hin jiru balisa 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 kaleen kee tokko kan si dhukkubu kottu bayi taa'uu dadhabaa oolte
አንድ ኮላቲቭ ፌሎ አድርጓል። ሃሌሉያ ኢሰን dhaga'e jakootiin argeeni waan dhugaan si jedhee amaneeni anke maal kee ishee Obboleettii kooti. feeliin taane tokko Tokko ta'eera tokko immoo infekshinii dhaniin. eeyyee torban irraan dhufta ka lamaan sheggalaam gasheera akkati duutu akkati jiraachuu hin dandeenye hakiimonni firoota kee makkaraniiru. Firri garuu hin duuta sitti mu sodaateenuma si taaja. Kaleen kee tokko si keessan jiru inni lammaffaan sentii guddaa gadi fagaatee jira. Raftee maduuta Kiristoos karee lama si gasheera. Bye, Nakes. Atila. Bye. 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 You get it. Nasa. Dekakat. Belisa. Nasa. Atirebi. Shen. Gaddan mana kee targa. Gaddan irraan fane tokkotu mana kee dhaqaa. Baay'een gadda. Kana ta'uu keetti baay'een gadda. Ijoollee keessaa ijoollee dhabda. Daa'ima kee keessaa daa'ima dhabda. Okay. Isa sitti ulfaate sirraan kaasaa. Dubbii sirratti ka'anii natu xabaqaa keetedha Yesuus. Kottu. Daa'ima keetu mana barumsaatti qabamee galaa dingata. Dingata hin du'aa. Ijoollee gidduu dhabdaa. Isa irratti hojjetame fuudhee gateera jira Yesuus. Keessa nachi ol kaasaa ani waan isaan beeku namoonni waa eegaa jirtan si chaappifameera. Maal taate? Si gachi. Bilisa. Teechisi. Yoo si fideree gujiirra. Biyya gujiitti dhuftan. Waan shii baasi godhee maasaa kee keessatti qoricha awwaalan. Maasaa sana keetti lafa dhoofti. Lafa qorichi jiru sana lafa dhoofti. Inni ka'ee cinaacha keetti galee, dudda keetti galee, harka keetti galee. Achi digimtichi hin du'a. Ati kamti galta. Hin hojjettaaf Waaqaaf. Kai. Hin hojjetta Yesuusiif. Hin hojjettuufi kottu gaa. Kottu. Ilillee fidaa Waaqayyoo isa jiraataadhaaf.